barati Yesus jireenya bara barati Yesus jireenya bara barati Yesus jireenya bara barati Yesus jireenya bara barati Shalom nagaan Kristos unduma keessaniif haa ta'u galaana gamana kan jiraattan kaabarra kibba baaf lixa biyyattii keessa kan jiraattan addunyaa kanarra kan jiraattan hundumtu hordoftoota TV ifa fayyinaa nagaan Kristos unduma keessaniif haa ta'u arraa barumsa kanaan dura itti fufnee turree dhuma baraatiif dhufaatii gooftaa Yesus Kristos isa yeroo lammaffaa kan jedhu waliin hanga kutaa 3tti ilaallee turre arraa kutaa arfaffaa isaa walii wajjin ilaalla kutaa arfaffaa isaa walii wajjin ilaalla kanaaf akka yaadaan macaafa qulqulluudhaan qalbii guutuudhaan akkasin hordoftanii isin afeera sagaleen waaqayyoo akkana jedhee dubbata sagaleen waaqayyoo macaafa Irmiyaas raajichaa 23:30 kan jiruun dubbisa akkana jedha kanaafis kunoo ani raajota warra dubbii isa wal irraa dhaga'an akka waan anarraa dhaga'aniitti dubbatan irratti raajota warra wanta ofii isaaniitii dubbatan waaqayyotu dubbate jedhan irratti raajota warra soba abjootanii ittiin raajii dubbatanii saba koo karaa irraa kaachisan irratti nan ka'a ani isaan hin ergine isaan hin abboomnes isaan immoo saba kanaaf waan tokkollee waa'ee hin baasan jedha ameen sagaleen waaqayyoo kuni arraa kan nuti itti fufnee ilaallu yeroo darbee dhuma wantootaa yookaan lastingis kan jennu dhuma wantootaa faayidaanii barumsa dhuma wantootaa maayinni faayidaansaa kan jedhu irratti hanga lakkoofsa 3tti waliin ilaallee turre kutaa sadaffaa keessatti kutaa sadaffaa isaa keessatti faayidaan dhuma wantootaa barumsa dhuma wantootaa kan inni nu barsiisu tokkoffaan qophoofnee akka Kiristoosiin eeggannu dhufaatii isaa isa yeroo lammaffaa akka eeggannu inni lammaffaan immoo lapheen keenya yookaan onneen keenya akka hin dadhabne utuu nuti itti yaadin wantoonni sodaachisoon milikkitoonni sodaachisoon yeroo ta'an lapheen keenya raafamee akka hin dadhabne akka hin naanee fi akka nu gargaaru barannee erga jennee booda wanta baranne sana keessatti milikkitoonni gaafa dhufan mallattoon gaafa dhufu lafti gaafa gadi sittu yookaan lafti gaafa sochootu gaafa lafti kun gaafa dukkanaa'u biyyi irratti gaafa ka'u lubbuu hedduun gaafa dhumu namni dhiiga keessa akka nama bishaan keessa adeemutti gaafa inni miillaan deemu namni akkaataa maleetti lubbuu walii gaafa inni baasu ilmaan namootaa akkasumaan akka waan gatii hin qabneetti gaafa lakkaa'ame waan sammuun namaan
armaan olii gaafa raawwatamu biyya lafaa irratti hadhaa'ummaan hammeenyi jallinni hamaan gaafa ta'u naanee lapheen keenya akka hin miidhamne naanee akka hin raafamne iddoo maleetti naasuu garmaleen akka nutti hin dhufnee fi maaltu nu gargaara barumsa kana nu gargaara sababni isaa maaliif baranneerra waan ta'eef gaafa milikkitoonni kun ta'anii isa kanatu ta'e isan baradheetu raawwachaa jira ilaa isan dhaga'ee ture sanatu ta'aa jira akka nuti jennuuf nu gargaara inni sadaffaa fi inni dhumaan kutaa sadaffaa keenya keessatti ilaallee barumsi bara dhumaa yookaan mallattoo bara dhumaa kan nuti isa sadaffaa keessatti ilaallee akka nuti dammaqnuuf nu fayyada akka nuti dammaqnuuf alarmiidha jechuudha dammaqsituudha jechuudha lafa nuti jirru nutti agarsiisa jechuudha eessa akka dhaabannee jirru maalitti akka jirru eenyu duukaa akka jirru maal hojjechaa akka jirru maal dubbachaa akka jirru maal jiraachaa akka jirru iddoo kam jiraachaa akka jirru eenyu waaqeffachaa akka jirru akkamitti waaqeffachaa akka jirruti sagaleen waaqayyoo kun nu barsiisa jechuudha har'a egaa kutaa arfaffaa isaa lakkoofsa 4 irraa jalqaba kutaa arfaffaa isaa kan nu irraa jalqabnu arfaffaa kutaa arfaffaa barumsa kana arfaffaa maaliif nu fayyada barsiisii dhuma wantootaa kuni inni arfaffaan guyyichi dingata akka nurra hin baaneef nu gargaara guyyichi guyyaan ni kam guyyaan dhumaa sun guyyaan deebi'ee dhufu gooftaa sun utuma jirra jennu akka nama hin jirree akka nuti hin taane utuma nuti bor iftaan torban dhuftu ji'a dhuftu waggaa dhuftu utuma nuti jennu akka nuti nurra hin baane yeroodhaan akka nuti dammaqne of eeggannu dingata akka nurra hin baane qophaa'oo akka taanu akka nuti akka sagalee waaqayyootti qophaa'anii warra deddeebi'an akka taanuufiti barumsi kun nu gargaara jechuudha. Kanaaf namoonni tokko tokko akkana jedhu umrii dargaggummaatti gooftaadhaaf jiraachuu umrii dargaggummaatti hojii waaqayyoo hojjechuu umrii dargaggummaatti mana waaqayyootti kooluu galuu umrii dargaggummaatti waaqayyoof jireenya isaanii dabarsanii laachuu wangeela kanaaf jireenya isaanii dabarsanii laachuu akka gowwummaatti lakkaawanii akka nama waa hin beekneetti lakkaa'aniiti maal jedhu umriin koo hin geenye ani dabarsee of kennuudhaaf wangeelaaf dabarsee of kennuuf umuriin koo hin geenye mana waaqayyoof dabarsee of kennuuf umuriin koo hin geenye ganaan biyya lafaa kana keessa tutturee dhufa ganaan xiqqoo ishee waan biyya lafaa kana arguu barbaada waan biyya lafaa kanan takka ilaalaa yeroo baay'ee hin argina ollaa keessanis jira hiriyaas qabdu jedhee tan abdadha hiriyaa kanaas qabdu jedhee tan abdadha namoonni baay'een kan isaan jedhani an umuriin koo hin geenye gara waldaa dhaquudhaaf an umuriin koo hin geenye dabarsee of kennuudhaaf an umuriin koo hin geenye tajaajila kee guutummaa guutuutti galuudhaaf waan baay'eetu na eeggata umrii dargaggummaan qaba umrii ani keessa jiru kun umrii ani itti waan baay'ee baruu qabuudha kana bareetan itti deebi'aa jedhu utuu ati baraa jirtu yoo gooftaan dhufe utuuti biyya lafaa shaakalaa jirtu utuuti hojii seexanaa shaakalaa jirtu utuuti hojii dukkanaa shaakalaa jirtu utuuti hojii foonii shaakalaa jirtu yoo gooftaan dhufe kanaaf barumsuma kana utuun dubbachaa jiru dingata akkasitti hin dhufne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dingata akkasitti hin dhufne yeroon dingata akkasitti hin dhufne guyyichi dingata akkasitti hin dukkanoofne guyyaan kanaaf maal ta'uu qabdare ammuma bakka teessu bakka dhaabbattee jirtu bakka hojjechaa jirtu waan hojjechaa jirtu irraati yeroo tokko itti yaadiitii gara gooftaatti deebi akka dingata sitti hin dhufne akka dingata sitti hin dhufne yeroo tokkotti na yaadadha bar tokko barumsa amantii baranna turre mana amantaa keessaatii barumsa amantii baranna turre barumsa kennaa irbaata qulqulluudhaaf jenneeti barumsa baranna turre ijoollee dargaggoo nama lama nuti nama sadii taaneeti kan barannu inni tokko akkas jedhe ani sa'aatii kana kennaan fudhadhu jedhe ani sa'aatii kana irbaata qulqulluutti dhiyaachuun qabu umuriin koo ganaadha waan ta'eef xiqqoo isheen turaa jedheeti nu biraa deebi'e dhiise har'a namni sun gooftaayyuu dhiiseeti gara amantaa biraatti deebi'ee gale gooftaayyuu dhiisee deebi'ee sokke sittani maa dhaggeeffadhu wanti ati har'a gootu wanti ati har'a hojjettu wanti ati har'a tarkaanfii irratti fudhattu jireenya keetii bu'uura guddaadha baduudhaafis har'uma murteeffatta jiraachuudhaafis har'uma murtoon harka kee keessa jira har'uma murtoon harka kee keessa jira kanaaf akka dingata nurra hin baaneef sagaleen waaqayyoo kan inni nu barsiisu ganaan dhaqeetan ejja quufeen dhufuu qabaa sigaaraa quufee dhufuun qabaa caatii quufee dhufuun qabaa dhugaatii quufee dhufuun qabaa halalummaa quufee dhufuun qabaa ajjeesuu quufee dhufuun qabaa etta yoo ta'e utuutiin quufin karaatti wanti si hambisu sitti dhufuu danda'a
sitti dhufas immoo utuuti kanaaf fiidduu halalummaa keessa utuu fiidduu hawwa keessa utuu fiidduu gooftaan sitti dhufa. Inni xinnaanis inni guddaanis dubbii kana dhagaye akka tasaa akka sitti hin dhufne gooftaan. Kanaaf of qopheessuun barbaachisaa ta'a. Wangeela Luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 36 sagalee Waaqayyoo akkana jedhee dubbata. Wangeela Luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 36 akkana jedha sagalee Waaqayyoo nan dubbisa. Yeroo hundumaa dammaqa wanta ta'uuf jedhu kana hundumaa jalaa ba'uudhaaf ilma namaa duras dhaabachuudhaaf humna akka argattaniif kadhadhaa. Akka yeroo hundumaa dammaqa wanta ta'uuf jedhu kana hundumaa jalaa ba'uudhaaf ilma namaa duras dhaabachuudhaaf humna akka argattaniif. Hubadhaadha. Wanta ta'uuf jedhu jalaati ba'uudhaaf ilma namaa dura immoo dhaabachuudhaaf jabaadhaatii kadhadhaa. Dammaqa wanta ta'uuf jedhu rakkina, wanta ta'uuf jedhu balaa, wanta ta'uuf jedhu sahama, wanta ta'uuf jedhu isa dhaloota kana balleessuudhaaf deemu, wanta ta'uudhaaf jedhu lolaa jallinaa isa lola'uudhaaf ka'u kana, wanta ta'uudhaaf jedhu isa afaan jawwichaa keessaatii bishaanni hammeenyaa dhangala'u sana jalaa ba'uudhaaf dammaqa jabaadhaa. Kadhadhaa fuula hoolichaa ilma Waaqayyoo dura dhaabachuufis akkasiin jabaattanan isinitti madadha. Luqaas gaafa dubbatu. Luqaas gaafa dubbatu akkasii. Jabaadhaa fuula hoolichaa dura dhaabachuudhaaf iyyuu jabaadhaa kadhadhaa. Waan biyya lafaa kanaa jalaa bahuudhaaf iyyuu jabaadhaa kadhadhaa. Jabaachuutu nu barbaachisa jechuudha. Jabaachuun nu barbaachisa. Jabaannee kadhachuun nu barbaachisa. Jabaannee fuula Waaqayyoo turuun nu barbaachisa. Jabaannee dubbii Waaqayyoo kana hubachuudhaaf of qopheessuutu nu barbaachisa. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo Ermiyaas 23 lakkoofsa 30 irraatii iddoon amma jalqaba dubbisarraatii sagaleen Waaqayyoo kan inni jedhu raajota warra utuu ani hin ergin Waaqayyootu na erge warra jedhan. Warra abjuu abjootanii abjuu abjootan sana immoo abjuu walii isaanii abjootanii eraa Waaqayyootu na abjoochise warra jedhan. Dubbii sobaa warra dubbatan Waaqayyoon na erge warra jedhan ani isaan hin ergine jedha Waaqayyo. So kanaaf iyyuu maal taare adda baafadhaa beekaa. Yoo beekne yoo baranne adda baafachuu dandeenya. Kanaaf kutaalee macaafa qulqulluu lamaan keessaati waa'ee bara dhumaa yookaan bara dhumaadhaaf sagaleewwan dhaabbatan yookaan dubbataman yoo ilaalle kutaalee macaafa qulqulluu kutaa kakuu moofaa fi kutaa kakuu haaraa jechuudha. Kutaa kakuu moofaa keessaati macaafa seera uumamaa boqonnaa 49 lakkoofsa 1 irratti yoo ilaalle waa'ee bara dhumaa dubbata. 49 lakkoofsa 1 irra kan jiru. Yemmuu Yaaqoob ilmaan isaa ofitti waame wanta gara fuula duraatti isinitti dhufu akkan isinitti himuuf walitti qabamaa jedhe. Irraan deebi'a. Seera uumamaa 49 1. Yemmus Yaaqoob ilmaan isaa ofitti waame wanta gara fuula duraatti isinitti dhufu akkan isinitti himuuf walitti qabamaa. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Akkan wanta gara fuula duraatti isinitti dhufu akkan isinitti himuuf. Yaaqoob ilmaan isaa walitti qabee waan gara fuula duraatti dhufu, waan gara fuula duraatti ta'u, waan gara fuula duraatti raawwachuudhaaf jedhu isinitti himaatii maal ta'a walitti qabamaa. Ilmaan isaa 12 ajajabaas walitti qabamaa kottaa fuula koo dura kottaa isinan barsiisa isinittan hima isinittan dubbadha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Isinittan dubbadha maal akkasin taatan akkamitti akka jiraattan akkamitti akka deddeebitan akkamitti akka deemtan akkamitti akka wal simattan akkamitti akka wal kabajjan akkamitti akka jiraattanini isin barsiisa walitti qabamaa. Gara fuula duraatti waan ta'uuf jedhuun isinitti hima. Gara fuula duraatti waan ta'uuf jedhu kan nutti himu macaafa qulqulluu keenya malee eenyuyyuu nutti himuu hin danda'u. Kanaaf macaafa irraatii barra jechuudha. Iyyoob boqonnaa 19 lakkoofsa 25 kaastaniis yoo ilaaltanii Iyyoob jireenya isaa keessa taa'ee akkana jedhee dubbata. Wanta dhufuuf jedhu sana, wanta ta'uuf jedhu sana namni argee natti himu anumatu ija kootiin arga jedha. Anumatu ija kootiin arga. Namni argee natti himu hin jiru. Anumatu ija kootiin arga jedha. Sagalee Waaqayyoo kana keessatti wanta ta'uuf jedhu, wanta raawwachuuf jedhu, wanta ji'a deemaa jiru,
sammuu beektotaa keessaa wanta gan nutti ba'aa jiru. Hafuurota adda addaa keessaa waan gan nutti ba'aa jiru. Haalota keessaa waan gan nutti ba'aa jiru beekuudhaaf Waaqayyoon dhaggeeffachuun tokkoof tokko murteessaadha jechuudha. Kanaaf fuula Waaqayyoo dura turree dingata akka nutti hin dhufneef beekuun barbaachisaa ta'a. Inni kan biraan waa'ee mootummaa waggaa kumaas sagalee Waaqayyoo nutti hima. Waa'ee mootummaa waggaa kumaas nutti hima sagalee Waaqayyoo. Mee Daani'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 44 hanga 45 kan jiru sagalee Waaqayyoo nan dubbisa. Daani'eel boqonnaa 2 44 hanga 45 kan jiru. Bara mootota sanaatti Waaqayyo inni Waaqa irraa mootummaa deebi'ee matumaa hin banne. Isa mo'ichi isaas saba biraatti hin darbine dhaabuuf jira. Inni mootummoota sana hundumaa caccabsee in urreessa. Badduus isaan hin baasa. Ofii isaatii immoo barabaraan jabaatee hin dhaabata. Kun akkuma isaa ati dhagaan utuu harki namaa itti hin bu'in tulluu irraa fottoqee dhufe sibiilicha diimaa, suphee, meetii, warqichas caccabsee hurreessuu isaa abjuudhaan argiteeti. Waaqayyo inni guddaan waan kana booddee ta'uuf jiru si mootichatti beeksiseera. Abjichi dhugaadha. Hiikaan isaas amanamaadha jedhe. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Sagaleen Waaqayyoo kuni waan bara dhumaatti ta'u bara mootota sanaatti Waaqayyo inni Waaqa irraa mootummaa deebi'ee matumaa hin banne. Isa mo'ichi isaa saba biraatti hin darbine dhaabuudhaaf jira. Saba biraattu mootummaa hin darbine dhaabuuf jira. Mootummaan sochoone, mootummaa hin mittiqne, mootummaa hin raafamne dhaabuudhaaf jira jedha. Mootummaa hin darbine, mootummaa hin sochoone, mootummaa hin raafamne dhaabuudhaaf jira mootiin keenya jedha. Mootummaa maal godhe? Mootota warra hamoota sana hurreesse, mootota warra biyya lafaa kana hurreesse ofii isaatii mootummaa mataa isaatii dhaabuudhaaf jira jedha Daani'eel gaafa dubbata. Hiikaan isaa sedheeti mootichatti dubbata. Abjuu isa abjootte sana dhagaan tokko utuuti ilaaltu abjuudhaan gaararraa fottoqee sibiilicha diimaa, warqee, meetii akkuma hurreesse. Mootota kana akkasitti isaan hin hurreessa. Ofii isaatii mootummaa hin banne hin dhaaba jedha. Kanaaf abbaan ergaa Ibrootaa akkas jedhee dubbata. Nuyi mootummaa raafamuu hin dandeenye waan qabnuuf kottaa warra galata galchan hin taanaa. Mootummaa raafamuu hin dandeenye waan qabnuuf, mootummaa hin mittiqne waan qabnuuf, mootummaa hin mudhuqne waan qabnuuf, mootummaa hin dadhabne waan qabnuuf, mootummaa siyaasa hin raafne waan qabnuuf, mootummaa ololli hin raafne waan qabnuuf, mootummaa baajata dhabuun hin raafne waan qabnuuf kottaa warra galata galchan hin taanaa. Mootiin keenya mootummaa hin banne dhaabuudhaaf jira. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa kabajamu. Kanaaf dhagichi otoo harki namaa itti hin bu'in gaara irraa yookaan immoo tulluu irraati mootummoota Baabiloon mootummoota Meedoonii fi Faaris, Giriik, Roomaa durii fi Roomaa haareffamte hunkuteessee mootummaa nagaa waggaa kumaaf kan lafarratti hundeessu ta'uusaa sagalee Waaqayyoo kun nutti dubbata.
mootummaan amma asitti Daani'el boqonnaa 2 lakkoofsa 45 irratti hundaa'u kun waggaa 1000 mootummaa hundaa'ee dhaabatudha jechuudha. Bara 1000 mootummaa hundaa'ee dhaabatudha jechuudha. Erga maal ta'e mootota Baabiloon, mootummoota Baabiloon, mootummoota Meedooniif Faaris, mootummoota Giriik, mootummoota Roomaa durii fi Roomaa haareffamte hunkuteessee mootummaa nagaa waggaa 1000 kan lafarratti hundeessu ta'uu isaati kan inni dubbatu jechuudha. Kun immoo Daani'el 2:44 hanga 45 irratti caafamee jira. Kunis yeroo kam ta'a yoo ta'a jettanii kan inni raawwatu jettanii yeroo cubbuun biyya lafa kanaa guutee irra dhangala'u, guutee yeroo inni galma isaa ga'u, guutee yeroo inni bakka itti murteessuun danda'amu gaafa inni ga'u. Waan tokkoon isinitti hima. Daani'eluma kana 8:23 irra kan jiru sagalee Waaqayyoo dubbii ajaa'ibaa tokkotu jira. 8:23 irra kan jiru sagalee Waaqayyoo akkana jedha. 23 irra kan jiru. Gara dhuma mootummaa isaan kanaatti jedha. Gara dhuma mootummaa isaan kanaatti warra irra daddarbituun safara irra daddarbaa isaanii yeroo guuttatan. Warri irra daddarbituun safara irra daddarbaa isaanii yeroo guuttatan. Badhaa safara irra daddarbaa isaanii yeroo guuttatan mootiin ija hin fuuneen dubbii qabsiisu tokko ka'uuf jiran. Irraan deebi'a. Yeroo warri irra daddarbituun safara irra daddarbaa isaanii guuttatan. Yeroo warri irra daddarbituun safara irra daddarbaa isaanii guuttatan mootiin ija hin fuuneen dubbii qabsiisu tokko ka'uuf jiran. Maqaa Waaqayyoo bara baraan na ulfaata. Mootii ija hin fuune, mootii addaggee, mootii naman saalfanne, mootii waaqan saalfanne, mootii dubbii qabsiisu, mootii lola kaasuu jaallatu, mootii goolii jaallatu tokkotu ka'uudhaaf jira. Inni immoo kan qalu, kan balleessu, kan gubu, kan barbadeessu, kan jireenya namaa kana addunyaa kanarraa balleessuudhaaf ka'e jechuudha. Innis bineensicha mataa 7 gaanfa 10ti. Maqaan Waaqayyoo bara baraan na ulfaatu. Ka'uudhaaf jira. Inni kun ta'uuf jira. Yeroo kam kaa'are kun? Yeroo kam kaa'a? Yeroo itti irra daddarbi addunyaa kana, irra daddarbi warra jallaa hojjetanii, irra daddarbi ilmaan namootaa safara irra daddarbaa isaanii irra guutee gaafa dhangala'u. Safara daddarbaa irra guutee gaafa dhangala'u. Waaqayyo gaafa si eebbisus guutee si eebbisa. Gaafa faradus Waaqayyo erga yakki kee guutee irra dhangala'ee farada Waaqayyo. Waaqayyo obsa isaatiin nu baate yoonaan nu ga'e. Obsa isaatiin baate yoonaan nu ga'e. Mootiin namaaf obsu hin jiru. Beekaan namaaf obsu hin jiru. Eenyu namaaf obsu kan hin jiru. Waaqayyo garuu obsi isaa daangaa hin qabu. Obsi isaa dhuma hin qabu. Obsi isaa safara hin qabu Waaqayyo. Ganama nu obsee guyyaa nu dadhabne Waaqayyo. Guyyaa nu obsee galgala nu dadhabne Waaqayyo. Yeroo ilmaan namootaa wal irratti ka'an, yeroo wal ajjeesan, yeroo meeshaa walitti bitatan, yeroo wal qalan, yeroo dhiiga walii dhangalaasan, yeroo wal ajjeesan, yeroo reeffa walii akka hin taane godhan, yeroo fayyaatti wal awwaalan Waaqayyo in obsee ilmaan namootaa kanaaf in obsee. Amma yoomitti egaa amma safarri irra daddarba keenyaa guutee irra dhangala'utti Waaqayyo nuuf eega. Soo kanaaf iyyuu maal ta'uu qabaree? Fuula Waaqayyoo duratti qophaa'oo ta'uu danda'uu qabna. Qophaa'oo ta'uu danda'uu qabna. Fuula Waaqayyoo duratti qophaa'oo ta'uu danda'uu qabna. Kunis yoo cubbuun guutu ta'a inni irra, cubbuun safara irra daddarbaa kuni bara baraan hin jiraatu. Cubbuun bara baraan hin jiraatu. Kan bara baraan jiraatu Waaqayyoodha. Kan bara baraan jiraatu qulqullummaadha. Kan bara baraan jiraatu qajeelummaadha. Kan bara baraan jiraatu dhugaadha. Jallinni bara baraan hin jiraatu. Hammeenyi bara baraan hin jiraatu. Yeroodhaaf dhufu yeroodhaaf hin badu. Walirratti ka'uun yeroodhaaf hin ta'a. Hin bada deebi'e. Sagalee Waaqayyoo jalqabni irra daddarbuu kuni Hisqeel 28 irratti akka ta'e Hisqeel 28 irratti sagalee Waaqayyoo kan inni dubbatu akkana jedha. Akkana jedha Hisqeel 28 waa'ee keenya ammaa kana, haala mootota keenya ammaa kana, haala beektota keenya ammaa kana sagaleen kun nutti dubbata. Hisqeel 28 tokko irratti akkas jedha. Ammas dubbiin Waaqayyoo gara koo dhufee yaa mucaa namaa wanta Waaqayyo gooftaan jedhu geggeessituu Xiroositti dubbadhu. Ati garaan kee waan kooreef ani Waaqayyoodha.
ani teessoo waaqayyoo irra garaa galaanaa keessa nan taa'a hin jetta. Atillee waaqayyo isa ogeessa of seeta. Ati garuu namuma malee waaqayyo miti jedha. Dhagaa atillee waaqayyo isa ogeessa of seeta. Ati garuu jedha sagalee waaqayyo. Ati garuu nama malee waaqayyo miti beeki. Ammam yoo guddatte ati nama malee waaqayyo miti. Ammam yoo beette ati nama malee waaqayyo miti. Ammam yoo ogummaan qaba jette ati nama malee waaqayyo miti. Ammam yoo qabaatte ati nama malee waaqayyo miti. Ammam yoo dhageetti qabaatte nama malee waaqayyo miti ati. Of tuulummaa keerraa gadi bu'i. Of dhiibuu keerraa gadi bu'i. Of agarsiisuu keerraa gadi bu'i. Sagalee waaqayyoo kun irra daddarbii akka kana ta'e nutti haasa'a. Irra daddarbii amma kana ga'u. Ati dhuguma Daani'eel caalaa ogeessaa ree jedha gadi sinnee yoo dubbifne. Ati dhuguma Daani'eel caalaa ogeessaa ree eenyuudhaan jedha? Xiroosiin jedha. Daani'eel caalaa ogeessaa ree. Wanti tokko iyyuu si duraa hin dhokanne. Ogummaa keef hubachuu keetiin badhaadhummaa argatteetta. Warqeedhaaf meetiis lafa qabeenyi kee taa'u keessatti walitti qabatteetta. Nagada waan baay'ee beektuuf badhaadhummaa baay'ifteetta. Badhaadhummaa kee irraa kan ka'es garaan kee kooreera. Badhaadhummaa kee irraa kan ka'es garaan kee kooreera. Waan qabduuf kooruu jalqabdeetta. Waan of harkaa qabduuf kooruu jalqabdeetta. Waan meeshaa qabduuf of dhiibuu jalqabdeetta. Waan qabeenya qabduuf of dhiibuu jalqabdeetta. Waan baratteef of dhiibuu jalqabdeetta. Garuu ati amma Daani'eel beektaare. Amma Daani'eel ogummaa qabdaare. Amma Daani'eel hubatteettaare. Ati dhuguma hubannaa qabdaare. Ati dhuguma waa beektaare jedha. Kana deebiinsaa kan keeti. Obboleessa ko obboleetti ko deebiinsaa kan keeti. Abbaa ko haadha ko deebiinsaa kan keessan. Kan baratte kan hin baratin deebiinsaa kan keeti. Deebisaa si deebisa. Beektaa. Beeka kanatti jettu kun hammam. Hubadheera kanatti jettu kun hammam. Humnan qaba kanatti jettu kun humni kee kun hammam. Jabinan qaba kanatti jettu kun jabinni kee kun hammam. Waaqayyo maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Kanaaf biyyi lafaa kuni ofii isaatti amanatee eenyummaa isaatti amanatee hin dhaadata. Waaqayyo garuu callisee obsee eegaa jira. Amma maaliitti? Amma irra daddarbisaa guutee irra dhangala'uufitti. Amma safarri irra daddarba isaatii guutee iddoo ga'utti Waaqayyo eegaa jira. Daawwitii kan inni jedhu amma xoofoon koo guutee irra dhangala'utti fuula diinota koo duratti dibata na dibee na eebbisee maaddii anaaf dhiyeesse jedha. Waaqayyos gaafa faradu gaafa xoofoon jallina keetii guutee irra dhangala'u, xoofoon hammeenya keetii guutee irra dhangala'u, xoofoon hammeenya keetii guutee irra dhangala'u, xoofoon ajjeesuu keetii, xoofoon sobuu keetii, xoofoon ejjuu keetii, xoofoon jallina hojjechuu keetii, xoofoon hamachuu keetii, xoofoon maqaa namaa gurraachessuu keetii gaafa inni amma inni guututti Waaqayyo si eega. Guutee gaafa irra dhangala'e garuu siif wayyoo. Kanaaf ati nama Waaqayyo miti. Qulqulluudhaan ofiin jettee of hin tuulin ati nama Waaqayyo miti. Beeka jettee of hin tuulin ati nama Waaqayyo miti. Ogummaan qaba jettee of hin agarsiisin ati nama Waaqayyo miti. Baay'ee waan dubbii beektuuf ati ani Waaqa jettee of hin ilaalin ati garuu nama malee Waaqa miti. Akka jedhe sagaleen kun baay'ee waan daldala beektuuf jedhama. Waan nagada beektuufi waan nagada beektuuf qabeenya walitti qabatte. Nagada beektee qabeenya walitti qabachuun kee Waaqa sin godhu jechuu isaati sagaleen kun addanarraati. Macaafa Hisqeel 28 irratti olaaltanii baay'ee nagada beekuun kee, baay'ee hojjechuu beekuun kee, baay'ee waltajjii gaggeessuu beekuun kee, baay'ee lallabuun kee, baay'ee barsiisuun kee, baay'ee faarfachuu danda'uun kee, baay'ee raajuu danda'uun kee, baay'ee odeessuu danda'uun kee atiin Waaqa sin godhu. Ati maalidha ree? Nama malee. Nama malee ati Waaqa miti. Bara gara dhumaatti namoonni of tuultotan ta'uudha. Afuufamoo ta'uudha. Inni kun bara ammaa kana qabatamaatti mul'ataadha. Afuufamoo of tuultota. Ana malee namni hin jiru. Ana malee namni kana beeku hin jiru. Ana malee namni kana danda'u hin jiru. Warra jedhan ana warra jedhan jechuudha. Yesus bara baraan ulfaatu. Isaayyaas 24 irrattis arguu dandeenya. Ergasii hamma ammaatti
erga guyyaa sanaati yookaan immoo erga gaafa Waaqayyo lafa kana uume erga Waaqayyo lafa kana firdiidhaaf akka isheen qophooftu guyyaa dhumaatti akka isheen sassaabamtu erga inni kaa'e inni hamaan sun immoo hin teenye hojii isaatti jira. Maal gochuuf biyya lafaa kanarraa waan Waaqayyo kaa'e jalaa sassaabbachuudhaaf hattuudha waan ta'eef waan Waaqayyo kaa'e jalaa hatuudhaaf argitanii waan Waaqayyo kaa'e jalaa hatuudhaaf waan Waaqayyoon aarsu hojjechuudhaaf maal gochuudhaan jalina facaasuudhaan Waaqayyoon aarsu hammeenya facaasuudhaan Waaqayyoon aarsu hejja barsiisuun Waaqayyoon aarsu soba barsiisuu Waaqayyoon aarsu walirratti ka'uu barsiisuu Waaqayyoon aarsu inni hamaan sun waan Waaqayyoon aarsu waan Waaqayyoon bambansiisu hojjechuudhaaf yeroo hundumaa dhama. Kanaaf sagalee Waaqayyoo kuni kan inni dubbatu kutaa lammaffaa kakuu haaraa keessatti immoo kutaa isa lammaffaa kan kakuu haaraa keessatti sagalee Waaqayyoo Maatiyos 24 irratti yoo ilaalle waa'ee bara dhumaa nutti taasa. Maarqos 13 yoo ilaalle akkasuma waa'ee bara dhumaa nutti taasa. Luqaas 21 kanan jalqaba dubbise. Akkasumas immoo Luqaas 17 22 kaasee hanga 24tti kan jiru nan dubbisa akkas jedhee dubbata. Isa kaan isin dubbifadhaa. Luqaas 17 itti fufees bartoota isaatiin yeroon isin itti guyyoota ilma namaa keessaa guyyaa tokkollee arguudhaaf hawwitaniin dhufa hin argitanis. Ilaa inni achi jira yookiis inni as jira isiniin jedhu. Isinis immoo hin dhaqinaa duukaas hin fiiginaa. Balaqqeessi bantii Waaqaa gar tokko hamma gara kaanitti balaqqeessa'ee akka ibsu ilmi namaa guyyaa isaatti akkasuma hin ta'a. Haa ta'u iyyuu malee kana dura harka dhaloota si'anaa kanatti baay'ee dhiphachuuniif raawwatee tuffatamuun isaaf hin ta'a jedha. Amma 24tti kan jiru kan dubbise lakkoofsa 24 irra kan jiru balaqqeessi bantii Waaqaa gar tokko hamma gara kaanitti balaqqeessa'ee akka ibsu jedha. Ilmi namaa guyyaa isaatti akkasuma hin ta'a. Al tokkicha dhufa gar tokkorraatiin gara biraattis kaabattis kibbattis baattis dhiyattis al tokkicha argama jechuudha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Waaqayyo kan al tokkichatti iddoo hundumaatti maal ta'a hin argamaa jechuudha. Hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 16 hanga lakkoofsa 18tti kan jiru. Hojii ergamootaa boqonnaa 2 16 hanga 18tti kan jiru akkana jedhee dubbata. Inni asitti ta'e kun garuu waan Waaqayyo afaan raajicha Yoo'eeliin dubbateedha. Guyyaa gara dhumaatti akkana hin ta'aa jedha Waaqayyo. Foon qabeessa hundumaaf hafuura koo nan kennaa. Ilmaan keessaniif intaloota keessan raajiin dubbatu. Dargaggoonni keessan mul'ata hin argu. Maanguddoonni keessan abjuu hin abjootu. Eeyyee guyyoota sanatti hojjetoota koo warra dhiiraaf dubartiidhaaf hafuura koo nan kenna. Raajiis hin dubbatu jedha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Itti fufee wanta dinqisiisaa ol Waaqa irraa milikitas gadi lafa irraa dhiigaaf abidda aara lafa gurraachessuun nan argisiisa. Wadda aara lafa gurraachessuun nan argisiisa. Guyyaan Gooftaa inni guddaaniif dinqisiisaan utuu hin dhufin aduun dukkanatti jiinnis dhiigatti hin geeddaramti. Milikitoonni kunis jiru jechuudha ganaa. Guyyaan guddaan inni guyyaan Gooftaan dhufu sun utuu hin ga'ini aduun dukkanatti dhiigatti yeroo isheen itti geeddaramtutu dhufa jechuudha. Maqaa Gooftaa kan waammatu hundinuu immoo in oolaa jedhe. Maal kana keessaati eenyutu oolaa? Maqaa Gooftaa kan waammatutu oola. Maqaa Waaqayyoo kan waammatu maqaa Gooftaatti nama kooluu galetu kana keessaa oola. Kanaaf sagalee Waaqayyoo keessatti dubbii Waaqayyoo keessatti milikitoonni ta'an ganaa milikitoota argitan kana caalaa biiftuun hin dukkanoofti dhiigatti hin geeddaramti. Hojii ergamootaa 3:21 irraati sagalee Waaqayyoo 3:21 irraati immoo kan inni jedhu durumaa jalqabee Waaqayyo afaan qulqulloota raajota isaatiin dubbachaa kan ture raawwate. Hundumaa hamma iddootti deebisutti garuu Yesuus Waaqa irra turuutu isaaf ta'a jedha. Hundumaa hamma iddootti deebisutti
waaqarra turuutu isaaf ta'an hin dhufa garuu tun hin dhufin dura wanti hundumtuu iddootti deebi'uu qaba inni ka'u ka'ee deebi'ee lafa galutti galuu danda'uu qaba inni fiiguu fiigee bakka ga'uu qaba inni taa'us bakka taa'u ka'ee bakka ga'uu qaba inni hojjetus bakka ga'uu qaba Yesuus Kiristoos hin dhufa waan ta'eef jechuudha kanaaf yeroon kun yeroo nuti itti maranaataa jennuudha dafi kottu yeroo nuti itti jennu dafi mul'adhu yeroo nuti itti jennu dafi kottu yeroo nuti itti jennu yeroo nuti dhufaatii ilma namaa hawwinee gammachuudhaan hawwinee yeroo nuti itti eeggannu maqaa Waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu barri moofaanii namni sossobamee abaaramee hamma ammaatti lafa kana jallinaan guuteera bara moofaa keessa namni sossobamee abaaramuu isaatiin jallina yeroo sanaatiin abaarsa yeroo sanaatiin lafti jallinaan guuteer jira jechuudha amma ammaatti Yesuus immoo maal ta'e dhufeeti duguugee dhiiguusaan lubbuu bal'aaf kennuusaan duguugeeti abiddatti naqee daaraa gochuutiin lafa qulqulleeffachuu barbaada wadhaa kan al takkaa dhuferra allammaffaa dhufu kanatti allammaffaa deebi'ee dhufuusaa kanatti jallina kana hammeenya kana xuraa'ummaa kana cubbuu kana walirratti ka'uu kana wal dhiiksuu kana lubbuu walii balleessuu kana duguugee teessatti naqaa abiddatti naquudhaaf itti murteessuudhaaf jallinatti murteessuudhaaf abaarsatti murteessuudhaaf rakkinatti murteessuudhaaf Yesuus lammaffaa deebi'ee dhufa kana barbaada jechuudha hojii ergamootaa tokko 11 hanga 13tti Roomaa 8:19 hanga 24tti sargachuu dandeenya sagalee Waaqayyoo kanarraati Galaatiyaa 4:4 irraatti sargachuu dandeenya barri dhalachuu Yesuus as jiru waggaan araaraa jechuudha bara dhumaa jalatti kan qabamudha bara dhumaa jalatti kan qabamudha Galaatiyaa dhalachuu Yesuus as kan jiru bara dhumaa jalatti qabama barri kun dhalachuu Yesuus asitti kan jiran hundumtuniyyuu waggaa 2020 lakkoofnee jirra 2020 iyyuu bara dhumaa keessadha jechuudha 2020 guutummaa humtisaayyuu jechuudha bara dhumaa keessa jira jechuudha nuyi dhaloota bara dhumaati egaa sababii kanarraan kan ga'e dhaloota bara dhumaa keessa jirru jenereeshinii bara dhumaa keessa jirru qajeelaa fonkee guutuun abdattee Yesuusin mana keetii qabaaftee naatiin guuta seetee sunkawaa anarraas Kiristoosin sifawaa Yesuus jireenya bara baraati Yesuus jireenya bara baraati Yesuus jireenya bara baraati Yesuus jireenya bara baraati jireenya bara baraati qajeelaa fonkee guutuun abdattee Yesuusin mana keetii qabaaftee naatiin guuta seetee sunkawaa anarraas Kiristoosin sifawaa Yesuus jireenya bara baraati Yesuus jireenya bara baraati Yesuus jireenya